Isee hundatti milkooftee jirti jechuudha faayyooni. Rabbisee milkeessee jira. Baga milkooftee baga araaramte jennaani. Wallahi zabana ammaa kana akkuma beekamu jaarsaaf jaartii gidduu namni deemee adda fageessee waan barbaade godhee yookaan immoo gariin akkuma agartan siirii wal lamaasee gariin ammoo akkasumattiin jaarsa namarraa fudhachuutti jira. Kanaafiyyuu daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa faayyoon ammoo qabsoo hedduu goote jaarsa isii harkatti deeffachuuf jechuudha. Hatta haga lafa inni dalagullee deemtee isa barbaaduu geessee jirti jechuudha. Akkuma waliin agarree jirutti hedduu tokko carraaqaa turte, hedduu tokko wallahi yaadaa turte jechuudha faayyooni. Jabduu keenya baga harkatti deeffattee baga abbaa manaa kee galfattee siin jenna. Hangama kiyyaan sii gammadeetiin jira. Namni tokko kan gaafa namni wal loluu yookaan namni wal dhabuu walii gammaduun hin taatu. Daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya namni tokko garuu gammaduu fi danda'a jechuudha. Komentii jalatti waan hedduu jedhamaanii ture faayyoodhaani. Isinis argitanii jirtanii jechuudha. Waan jedhamaanii ture irra deebi'uu hin barbaachisu. Kanaafiyyuu faayyoo waa hunda dandamattee, waa hunda dandeessee, waa hunda itti yaaddee bakka harkatti deeffattee jirti jechuudha. Jaarsummaa itti baastee harmee isee waamtee abbaa manaa isee harkatti deeffattee jirti. Abbaa ijoollee iseetii manatti galfattee jirti jechuudha. Asumaanuu waan dhaamsa dhaamu faayyoodhaa fi abbaa manaa keetiif kabajaa kenniifis hin jedha. Kabajaa irraa fuute osoo hin taane namni tokko jechuudha dubartiin mana qabatte tokko yoo akkam ta'eyyuu yoo akkam wanni fedhe jabaateyyuu abbaa manaa isii obsuufii qabdi jechuudha. Garuu ammoo kan inni bakkee bahe kanarratti obsii osoo hin taane dhagaaf bishaannu walitti bu'aa jedhanii namni tokko ilma namaatii walitti bu'uun waa hin oollee fi walitti bu'iinsa mana keessaatiif jechuudha. Obsuufii qabda gorsa obbolummaa yookaan gorsa obboleettummaa kan isii gorsu jechuudha. Kan isii dhaamu waa hundarratti obsuufii qabda, sabaruufii qabda. Dubartiin immoo yoo sabarte mana isee qabatti, abbaa manaa isee illee qabatti, ijoollee isee illee qabatti jechuudha. Kanaafiyyuu obsuu si barbaachisa waa hunda keessatti. Namni waa obsee, namni waa sabare jechuudha waa guddaatti baha. Waa xiqqoo yoo obsite immoo waan guddaatti bahuu dandeessa jechuudha. Kanaafiyyuu abbaa manaa keetii fi waa hunda keessatti obsuufii qabda. Kana boodan siin jedha sabaruufii qabda siin jedha. Maaliifi dubartiin abbaa manaa jalatti kan iseen bultu haga mana warraa jirtutti abbaa faadha jalatti kan iseen bultu. Eega mana warraatii baate ammoo kan bulchatu kan iseen ittiin bultu abbaa manaati jechuudha. Kanaafiyyuu nama abbaa manaatiin buluuf, nama abbaa manaa kabajuu, nama abbaa manaatiif hayaa qabu Rabbiin haa taasisu hunduma keenyayyuu. Akkasii daawwattotaaf kabajamtoota kiyya harmeen isee jabduun dhuftee bultii intala iseetii deebistee jirti. Dhugaa Rabbi hedduu tokko namatti tolanii. Garuu jiraan garaa nama nyaata. Maaliif yoo jettanii gocha godhe kanatti haa aaruyyuu malee harmee isee bira ga'uuf saalfatee jira. Irratti beekama jechuudha. Hedduu tokkotti saalfatee jira jechuudha. Maaliifi waan godhame hunda haasa'uun maal godhaa jedhee haasaa keessatti jechuun waan godhe sanallee aarii faayyotiifis taatu kan mucoo sana wajjin deddeemaa ture aarii seefittis taatu harmeen isii dhaga'uu hin barbaanne jechuudha. Maaliifi akkuma dhufee ol seenee isaan dubbii eegalanii maal jedhe isin birayyuu geeraa edaa dubbiinii jedhe. Gaafa faayyoon ammoo xiqqoo dubbii tuttuxxee waan inni intalaa wajjiniin gochaa ture himuu barbaaddu akka faayyoon dhiistuuf yaalii godhee ture jechuudha jecha isaa keessatti. Ammoo hedduu tokko saalfatee jira jechuudha. Harmeen isee dhaga'utti dhaga'ullee waan barbaade hin fakkaatu. Isaan dhaga'u waan barbaade hin fakkaatu jechuudha. Kanaafiyyuu kanaaf garaa nama nyaata isiniin jechuu barbaade daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Dhugaa dubbachuu fi jiraan akka online irratti ilaalan yoo ta'e nama amala qabeessa nama kabajaa qabu natti fakkaata. Maaliifi nama tokko osoo ta'e gochuma amma godhamee wal adda facaanii wal lolan kanarratti iyyuu sila maatiitti iyyuu ni daddarba jechuudha afaani. Namni tokko gaa ni jira miire
kan ariifatullee ni jira, kan haasawa keetti jirjirullee ni jira waan ta'eef bakka ni ariifata waan ta'eef yaa'anii osoo sila maaliif natti himuu didde jedhee dubbii sana irratti sila waan baay'ee daddarbata ture, garuu immoo nama kabajaa namaaf qabu fakkaata. Rabbiin akkasumatti irra isaa haa dhaabu jenna. Ijoollee isaarrallee rabbii umurii isaa haa dheeressu, faayollee akkasuma harmeen isee jechuudha. Dhifama daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya haala amala bareedduu kana qabaatanii yeroo dubbii dubbatan dubbiin isaanii baay'ee irraa bareeda jechuudha. Haadha jabduu qabaachuu keettillee itti boonii siin jedha. Kan haadhaan qabne immoo meeqaatamtu jira jechuudha. Kan abbaan qabne meeqaatamtu jira. Kan abbaan qabne anilleen achuma gaheetti lakkaa'ama daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. Abbaa kiyyaaf ammoo maghfiraa naaf kadhadhaa isiniin jedha. Akka rabbi jannatul firdoos keessa naaf kaa'u. Ummaa kiyya immoo akka rabbi umurii naaf dheeressu. Du'aa naaf godhaaf isiniin jedha daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. Isin ammoo warri biyya namaa haadha abbaa keessan irraa fagaattanii, warri haadhaaf abbaa qabdanii haadha abbaa keessan irraa fagaattanii jiruu keessan tolfachuuf mana namaa keessa dadhabaa jirtan ammoo rabbiin nagaa maatii keessan haadha abbaa keessatti nagaan isin haa deebisu isiniin jedha. Warri haadha hin qabnes rabbi haadha keessan jannatul firdoos isiniif haa kaa'u, warra abbaa hin qabnelleen akkasuma rabbi jannatul firdoos isiniif haa kaa'u. Kalachuu isaanii duniyaa irraa qabdan ammoo rabbi umrii isiniif haa dheeressu isiniin jedha daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. Akkasuma naafillee abbaa kiyyaa maghfiraa naaf kadhadhaa irra deebi'ee isin gaafadha. Haadha kiyyaa immoo akka rabbii umurii dheertuu kennuuf du'aa naaf godhaaf isiniin jedha. Inshaallah akkasii maalirraan immoo du'aa itti dabartinaan jechuun keessa hin oolamu. Harmee faayyoo irraanii jechuudha. Haadha jabduudha dhugaa rabbii dubbachuutti. Maaliif dubbii keessattiyyuu dubbii irra diddibaa kana hin barbaadu yeroon taa'ee yaadu. Haa ta'u iyyuu malee akkuma ta'ettuu ta'ee dubbii kana dhoksitee araara isaanii qofa kan isaan barbaadaa jiran, araara faayyoo fi araara jiraa qofa jechuudha kan harmeen faayyoo barbaadaa jirtu. Yeroo ammaa kanatti abbaa fedhayyuu haa ta'u namni tokko wallabe taanaan kan gargar nama diigoo kan gargar nama fageessu malee kan walitti nama ijaaruun argamu jechuudha. Zaban ammaa kana eenyuun iyyuu taate saayiba keessa taate akka fedhayyuu taatu jechuudha. Nama addaan nama dhiibu malee nama walitti nama deebisee walitti nama ijaaru hin argamu daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya zaban ammaa kana jechuudha. Rabbiin khairii nuuf haa godhu, rabbiin waan gaarii nuuf haa yaadu jechuudha. Kan akkasitti gadhiifame abbaa manaa fi haadha manaa adda dhiibu ammoo rabbi walitti haa deebisu. Ammoo kan adda nu dhiibaa jiru, kan adda dhiibaa jiru immoo rabbi nu gidduu isaaniitti haa fuudhu jenna daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. Wanni jedhan hin jiru. Kanaaf iyyuu gammachuun kiyya har'a faayyoo fi jiraan araaramuudha. Waliif fayyanii jiranii, walitti araaramanii jiranii ammaan booda waa takka isaan hin xuxxu. Kanaaf iyyuu faayyoo akka waa tokko isin gidduun seenne, akka afurri tokko isin gidduun seenne kan jabeeffachuu qabu sii jechuudha abbaa manaa kee. Kanaan booda jechuudha akka inni naaftee isin jedhe walitti taatee jabeeffachuu qabda jechuudha. Yeroon akka isiniin jedhu waan baay'ee jira, dhiifama naa godhaadha. Namni kuni yeroo alaa deemee dhufus manni kana keessatti gaawwaas ta'uu shaayis ta'uu deemee itti dhufee itti aara galfachuu barbaada. Akka inni naa godhi yookaan naa ta'e isin jedhe walitti taatee fi nama gaarii taatee fi kan amma sirkaa furachuuf kaate kana olitti taatee argamuu qabda. Haadha manaa isaa durii san caaltee argamuu qabda isin jedha. Haati manaa duriisuma kan ammaasuma waan ta'eef haadha manaa dur haadha kakuu durii yookaan haadha naayifii durii beeku sanii ol taatee mul'achuu fi qabda, argamuu fi qabda isin jedha. Akkasitti bultii kee jabeeffachuu qabda. Eegaa daawwattotaa fi kabajamtoota kiyyaa gammachuun kiyya har'aa faayoo fi jiraan araaramuudha isiniin jedheetiin jira. Kana caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru, kana caalaa wanni namatti tolu hin jiru jechuudha. Gammachuu obboleettii keetii gammaduun hedduu tokko namatti tola. Gadda obboleettii keetii illee irraa qooddachuun waama jiraate jechuudha. Ammoo durallee gadditee turte, durallee abbaa ilmaan kiyyaa maal ta'ee jettee hedduu tokko bu'aallee turte. Miidiyaa kanarratti illee ol baatee qalbii cabaa turte. Yoom maal godhe maal ta'a jettee poolisiin illee ni qabsiisa yookaan ammoo himadheetiin jira jettee waraqaa himannaa illee irratti bantee as baastee agarsiiftee turte jechuudha. Amma ammoo sammuun see waan baay'eetti qabame
jeeqamaa ture amma immoo waan tasgabbaa'ee fakkaata. Jiraajii waliin araaramanii waan tasgabboofte fakkaata. Isaan lachuu gammachuun fuula isaanii irraa ifa jechuudha. Jiraanis amma gammachuun irraa mul'ata. Durattis yeroo ilmaan isaa ilaaluu dhufu waanuma duraan ta'e taatee duraan taate sanatti qabameeti aare malee jiraani waan jaartii isaa jibbee waan ijoollee isaa jibbeellee hin fakkaatu yaada isaa irratti. Namni ijoollee isaa jibbee jaartii isaa jibbe tokko manarraa hinumaani fagaata. San dhiisiiti silkii nu cufata jechuudha. Dhiirri yeroo ammaas ta'e bakka yaani namni garaa muratee jaartii ofii jibbe tokko kan ijoollee isaa jibbee bakkuma seen jirturraa fagaata jechuudha. Inni garuu ilmaan kiyya dhufee ilaalaa, ijoollee kiyyan dhufee ilaalaa na agarsiisii jedhee yeroo sen silkiitti dawwaltullee dhageessanii jirtanii gaafa iseen ammoo bakka inni dalagu san deemtee maalirra jira jettee ilaaluuf deemtu irraa kaasee dhugaa jirtu wajjin dubbatee ture jechuudha daawwattoota fi kabajamtoota kiyya. Kanaafiyyuu durayyuu jibbaa isee waan qabu hin fakkaatu. Amma immoo erga araaramanii gammachuu fuula isaaniirraa argamu hedduu tokko namatti tola jechuudha. Dhiirri ammoo waa tokko yoo dhoksitee dalaydee waan yeroo hunda isaan dhoksitee hojjettu itti fakkaata. Isaan dhugaa barbaadanii waan fedhayyuu ta'u itti himtee godhu malee isaan duuba godhu dhiirri hin jaallata jechuudha. Yeroo baay'ee nan argaa waan akkasii kana. Mudannoo faayoof mudate kanas haa ta'u mudannoo ilmoo argachuu osoo hin taane akkaataa amma inni maaliif natti himinii jedhu kana nama baay'ee irratti geggeeffama. Yookaan waa tokko dhoksanii godhan maana dhoksitee jira akkamitti akkas ta'e maaliif kana gootee jechuutu jira jechuudha. Kanaafiyyuu isaanis dogongora ishee fudhattee jirti. Amma walumaa galattuu harmeensi haa galatoomanii fayyaa haa ta'anii umrii haa dheeratanii bultii mucayyoo isaanii yookaan intala isaanii bakkatti deebisanii jiru natti fakkaata osoo hin taane deebi'ee jira jenna. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyya hedduu tokko nama gammachiisa, hedduu tokko namatti tola. Harmee faayyoo isin immoo galatoomaadha. Hamma kana deemtanii dadhabdanii dhuftanii intala keessaniif yaaddanii bultii isee bakkatti deebisuu keessaniif baay'ee ta'u galatoomaa isiniin jedha. Ani gama kiyyaanii ijoolleen daawwattoonni faayyoollee hedduu gammaddanii jirtanii anis kanumaafin gammachuu kiyya ibsachuu as bahe. Akkasii kaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya akkuma isiniin jedhe subscribe, like, share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraa walitti deebinutti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.